Baga gammaddan baga waliin gammanne giddugalli wallaansaa baqaqsanii yaaluu fi wallaansa keessoo dhibee keessoo waliif gara hospitaala waliigalaatti guddatee jira. Guyyaa har'aa eegalee ofishaalii sirna eebbaarra jirra. Guyyaa kana ga'uudhaaf baay'ee gammannee jirra. Miseensonni boordii hooggantoonni waldaa aksiyoona fayyaa waliif akkasumas uummanni keenya baha Itoophiyaatti argamu hospitaala waliigalaa dabalataa kan dhuunfaa akka barbaadetti tolaalamuu danda'an waan argataniif baga gammaddan irraa fayyadamaa kottaatii irraa fayyadamaa isin jenna. Dhaabbanni aksiyoona fayyaa waliif uummata baha Itoophiyaa tajaajiluudhaaf giddugala wallaansaas akka ispeeshaalitii seentariitti eegalee gara hospitaalaatti ol guddisee fedhii hawaasaa jiru ilaalcha keessa galchuudhaan gara hospitaala waliigalaatti ol guddisee waan jiruuf uummanni Harar jirtan Harargee keessa jirtan naannoo baha Itoophiyaa jirtanii fi biyyoota ollaa jirtan hundi dhuftanii akka itti fayyadamtan dhaamsa keenya isin dabarsina. Baga gammaddan hospitaala waliigalaa waliif filannoo jalqabaa godhadhaa. Sireen isaa bakka ciisichaa isaa bakka haalaan mijaawaa ta'ee keessummoota jajjaboodhaaf warra biyya alaa deemuun isin barbaachisu wallaansaaf magaalaa Harar giddugala wallaansa giddugala medical tourism fi well-being godhuudhaaf dhaabbanni keenya waldaan aksiyoona fayyaa waliif kan uummatarraa hundaa'e uummataaf dhaabbatu Harar giddugala medical tourism godhuudhaaf socho'aa jira. Gahee guddaa taphataa jira waan ta'eef kottaatii irraa fayyadamaa. Daawwadhaa Harar daawwadhaa gaafa Harar daawwattan immoo mataa yoo isin dhukkube waliif isiniif jira kottaatii itti irraa fayyadamaa isin jenna galatama.